Before ammoo misaaq ashitti Tole ashamar kafune daawwat Tole ashamar kafune daawwattoota fi kabajamtoota leensaa mul'una faamilee jirtu nagaa keessanii anis nagaa kooti galata waaqayyoo video sana dalii guyyaadhaa shorbaa haala kamiin akka hojjetamu isin agarsiisa kunuunmiya isaa hundumaa qopheessee jira jechuudha waliin turaa isiniin jedhaa like share comment gochuun dagatiina chaanala kanaaf aara wartaadhaan subscribe godhaa biraan darbiina like ton tuqeen isin jechuu barbaada daawwattoota keenya like godhaa isin jedha videoon kun shorbaa hojjechuufanii original isaa waan dinnichi qophaa'ee jira akkuma argitan kaarotiin qophaa'eera shunkurtii adiin qophaa'eera timaatimii shorbaan mokoroonii qaaraa abbaasuyyaa beektu abbaasuyyaa akkamitti fayyadamu akka isan hojjedhee tureeyyuu video baay'ee bareeda tureeyyuu misirris qophaa'ee jira misira duudaa jechuudha kanaaf akkuma argitan kana daawwadhaa misirris qophaa'ee jira shunkurtiin immoo irra deebi'ee gadhiisuudhaaf dinna dirqamee jira jechuudha sana balleesseera kaa'ee jira nama garaa dhibba sadii wayii daawwatee ture kanaaf dhiifama isin gaafachaa hundumti isaanii irra deebi'ee gadhiisaa nagaatti tura daawwadhaan isin jedhaa dhiifama isin gaafadhaa jechuudha walumaanaa turruu wanti irraanfatame yoo jiraate immoo itti dabalachuudha kanaaf nu duukaa turaa daawwattoota keenya shorbaadhaaf jechuudha kuni akkuma argitan kana shorbaan akkamitti akka hojjetamu walumaanuu nu duukaa bu'aa shorbaa mirxii dhugaa akkamitti akka hojjetamu isin agarsiisa shorba bareedduu kana waliin hojjannu isiniin jechuu barbaada daawwattoota keenya zaititti naqadha irdii itti naqa irdii baay'isuu kun akkuma argitanitti naqadhee jira jechuudha itti baay'atee asir booda maanja'uun bareeda kalarii bareecha jechuudha irdiin galu kalariidhaaf malee waan xaa'amii maal kennaa miti kalarii akka bareechuuf jechuudha kalarii isaatiifi kilooni waxiin immoo akka mi'eessuuf akka maajii jenneetti fayyadamnu sana warri biyya arabaa jirta maajiitti fayyadamtu miti akka mi'eessuuf immoo asii maajii waan jirreef bakkuma maajiitti kunis mi'eessa waxii jechuudha kana fakkaataa ani waxiin naawwadhu sanna bubiraa bareeda waan ta'eef nuti jilaa isiniin jedhaa daawwattoota keenya bishaan qobaatti danfadhee itti naqamuun kana gahaa jechuudha. Wala kaarotii itti naquufanii kun akkuma argitan kana kaarotii itti naqee jira. Shorbaa Itoophiyaa kunoo kana fakkaata akkatti hojjetamaa jechuudha. Kunoo misiras miiccee fideera itti naquufanii miiccee fideen jira jechuudha. Kunoo kana fakkaata. Amma immoo dinnichas miiccee fidee jira kan naqachuudha. Amma immoo kunoo timaatimii itti naqaa xiqqoo bilchaateera timaatimii itti naqachuudha. Faana bilcheessuu dandeessu itti naquu dhiistanis hin dandeessu suni ani immoo timaatimii faana hojjedha jechuudha. Itti naquu dhiisuu hin dandeessu
allichaa waan ta'eef jechuudha. Ani garuu faana hojjechuu jaalladha jechuudha. Amma bishaan danfatti naqaa mokoroonii kanaaf shunkurtii adii fi mokoroonii kiloorii mokoroonii jechuudha bishaan ho'aa naqaa jechuudha. Kanaaf kana fakkaata. Daawwattoota keenya kun mokoroonii illee miicce fidee jira. Kan naqaa. Kuno tinannaqeen jira jechuudha. Argitan kana shorbaan kana fakkaata jechuudha. Shorbaani bishaan danfee jira. Bishaan danfaan dirgim godheetti naqachuudha. Sabooda soobiddaaf kiloorinii fi shunkurtii adii shorbaa jechuun kanuma. Kuno bishaan danfaan itti naqachuudha. Kuno shorbaan kana jechuudha. Daawwattoota keenya shorbaan akkatti hojjetamee jira jechuudha. Kuno bishaan danfatti naqe. Kuno kana fakkaata. Shunkurtii adii asumaan itti naqa. Shunkurtii adii kiloorinii nafaa jechuudha. Isaan kana lamaan itti naqeen in xumuramaa jechuudha daawwattoota keenya. Kuno shunkurtii adii gubbaadhaan naqaa jechuudha. Shorba nalchaati walitti deebina hanga sitti nagaatti tura siniin jedha nu duukaa bu'a. Giddatti naqachuudha. Kaatu tontain kao. Imbetti nafaan non jetti. Sa. Miti wandu. Bettayu. Dhugaje. Qo'achaa jirti biiftuuni. Qarabba suyyaanti naqachuudha akka gubuu fi qarabba suyyaatti namma kiloorinii namma yeroo boodatti namma kuni isaan kana lamaan tafaa shorbaatti nammuuni. Daawwattoota keenya as ga'ee jira kun akkuma argitan kana loomiin itti naqachuudha. Loomiin isin mi'eessa shorbaan loomii wajjin mi'aa jechuudha. Irraa baasuuf waan ta'eef Rabba ufaan ta'eef qaaraan itti naqachuudha. Qaaraa baasuuyyaa haala kanaan shorbaa mirxii dhuguu jechuudha. Kana argitan kana bilchaatee bareeda ta'ee jira.
Shi. Daabboo kana faana nyaatama jechuudha. Comincia a reír, ¿no? Tú. Ente. Anis semua eno jadi wan. Yeroo tokko biddeen dhiisanii kana fayyadamuun gaariidha dhugaa. Dhadhaa? Wayyaa? Dhadhaa ko. Kootu nyaa. Qaati isaanii keessatti si naqa. Guutee isiniif haa kennu. Nami waan ta'a. Biifoodha ammoo misaaqa isheetti jette. Isaaniin kun barbaadu misaaqa kootti jette waan ta'eef jechuudha. Maal jette beeka? Jawaab. Maal jette? Maal laan jettee? Hin fettu kanayyuu. Sigaa? Dhugaatti hin dabalatti. Mee daabboo isinii kennu? Daabboon kun biyya Arabaa bichaa jira seetanii akka shawwadamne daawwattoota keenya. Asillee jira kunoo shoorba faana nyaachaa jirra. Biddeen bichaa nyaannu kunoo akkatti qaqayyarree fayyadamna jechuudha. Kana fakkaataa nagaatti bulaa daawwattoota keenya laayik gochuun dagatiinaa isiniin jenna. Nyaachaa jiru dhugaa jiru. Abbaan biftu sirra taa'ee dhugaa jira. Ay jettee jirti biiftuunis nagaatti bulaa. Biifoo sitti nammaa jira uffata keetti hin ilaaltu. Uffatti nagaa achi jedhiiti. Seeraan dhugee akkasitti. Laatti taa'itu dhugi nagaatti bulaa. Chaaw baay baay daawwattoota keenya.